Irreechi hora Finfinnee jaarraa tokkoof walakkaadhaan booda bara darbe magaalaa Finfinnee bakka Dolooloo Buddeenaa jedhamutti irreeffatamuu jalqabeera. Bara kanas Fulbaana 23 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hora Finfinneetti ni irreeffatama. Bakki irreeffannaa hora Finfinnee kun beekamtii akka argatuuf kaartaan qabeenyummaa bakka irreechaa ta'uusaa mirkaneesse bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee abbootii gadaa Oromoo fi Biiroo Aadaaf Turizimii Oromiyaatiif kennameera. Kaartaa kana kan kennan itti aantuu kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebeeti. Akka hojjetamu waliigalteen taasifamee hojjetamaa ture. Har'a hojii san galmaan ga'uu keenya ka'umsa godhanneeti kan asitti wal agarre. Dhufuu keessaniif galatoomaan jedha. Horri Finfinnee dhaabbiidhaan bakka duriitti deebi'ee waggaa waggaan akka irratti irreeffatamuuf kaartaan bakka irreechaa mirkaneessu kennamuu isaattis abbootiin Gadaa galateeffataniiru. Rabbiin isin haa jiraachisu, itti isin haa gammachiisu. Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa.